Beekeen salaatu jedheen. Dursi beekamtii osoo hin taane dursi beekumsa. Meeshaa barnoota qalama uumee barnootatti ajaje. Barnoota ajaje. Hawaasni kufe kufaatii ka'uuf dubbisa barbaachisa. Iqra dubbisii jecha jedhu kana. Subhaanallah. Zamana namni hanga bishaan dheebotu ol beekamtii dheebotu keessa jirra waan ta'eef jecha. Suufa irraan uffatee wallaala garatti dhugee akkanatti deema. Gochaa fi jecha hunda dursee wanni Rabbi beekumsatti ajajeef maaliif? Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. A'uudhu billaahi mina shayxaani arrajiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya kan biyya keessa teettanii nu hordofaa jirtanii fi biyya alaa teettanii nu hordofaa jirtan hundi keessanuu, dura dursoodha salaamtaan teenna gaarreen qaxxaamurtee laggiin ceetee isin bira haa geettu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jedha. Har'a keessummaa ajaa'ibaa mata duree ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhufe. Mata dureen maali? Keessummaan eenyu yoo jettan, hanga xumura sagantaa keennaatti nu hordofaan affeerraa keenna. Mata dureen sagantaa keennaa Copha Qalamaa jedha. Sagantaan kuni sagantaa bal'aadha. Karaa YouTube channel Abdallaa Muhammadiin sagantaa boonsaa fi boharsaa, barsiisaa, sagantaa dhamaa fi dhandhama qabuudha. Sagantaa kana ufiillee irraa fayyadamtanii obboleewwan keessanillee akka irraa fayyadaman akka gootan asumaan isinitti dhaamadha. Ustaaza, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga yaamsa keenna awwaattanii asitti nu argamtan. Baga nagaan nu eegdu. Hayyee, mee hordoftoonni keenya hundillee isin hin wallaalu, hundillee isin hin beeku. Gabaabinnumaan seenaa keessan isin qoratuuf osoo hin taane maqaa keessan gabaabinnaan nuuf ibsaafi. Maqaan kiyya Abdul Wahaab Saalih Mahmud jedhama. Aywa, maasha Allah, shukran. Ustaaz Abdul Wahaab Saalih Mahmud nama Rabbiin ilmii guddaa isaan badhaasee, mata dureen har'a irraa haasahuuf deemnu copha qalamaa jedha. Maaliif mata duree kana filattan jechuun keessan hin hafu. Yeroo amma keessa jirru kanatu zamana namni beekumsa dhiisee beekamtiif bololu, zamana namni hanga bishaan dheebotu ol beekamtii dheebotu keessa jirra waan ta'eef jecha, Ustaaza, shari'aa Islaamaa keessatti wanni jalqaba ilma namaa irratti dirqama tahu maali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Islaamummaa keessatti wanni calqaba dirqama ta'u beekumsa. Kuni Qur'aana, kitaabni guddaan addunyaa kanaa Qur'aana, kitaaba Qur'aana. Qur'aanni kun kitaaba Rabbi buuse, kitaaba 104 Rabbi buuse hundaafuu hangafa. Kitaabni kun waggaa 23 wal faana bu'e. Kitaabni guddaan addunyaa kanaa kan waggaa 23 bu'e kuni jechi inni calqaba eegaleeni jecha beekumsaati. Jecha waa'ee barnootaatiin walitti hidhatu, jecha iqra dubbisi jedhuun. Jechi iqra jedhu kuni ajaja. Iqra jechuun ajaja. Dubbisii jechu. Ajajni kuni Qur'aana keessa ajajoota kumaatamaan lakkaa'amantu jira. Waa'ee salaataa, aqimi salaat, wa aatu zakaat, wajaahiduu fi sabiilillah, wanha wa'muru bil ma'ruuf, wanha anil munkar. Ajajoota kana hunda dursee salaatallee salaatu, hatta Rabbittuu amanuu dursee ka dhufe iqra dubbisii jecha jedhu kana. Subhaanallah. Osoo kumaatamaan ajajni jiru. Ajaja guutuu dursee ka dhufe jecha kana. Kuni ergaan jechi iqra jedhu kun ajaja hunda dursee dhufuun ergaan inni uf keessaa qabu, nabiyyiin iqra jedhameen kuni nabiyyun ummiyyun laa yaqra. Nabiyyii waan dubbifne waan barreessine nabiyyiin kun. Kana tahuu wajji Rabbiin iqra nabi Muhammadiin jechuun ergaan inni uf keessaa qabu akka maal jechuuti beektu? Wanni ati itti deemaa jirtu waan guddaadha. Alqiyaada tataxallabu alqiraa'a, dubbisa barbaachisa, qaraatii barbaachisa hoggansi. Hawaasni kufe kufaatii ka'uuf dubbisa barbaachisa. Hawaasni diigame ijaaramuuf dubbisa barbaachisa. Aduwwii hinjifatuuf dubbisa barbaachisa. Kana hundaa hinjifatuuf, hattaa Rabbitti gahuudhaaf, lilwusuuli ilallaahi, dubbisuu barbaachisa. Dubbisii jechuudha. Waa hundaahuu wanni dursu dubbisuu jechuu of keessaa qaba. Iqraa jechuun ajaja jettan. Ajaja. Ajajni kun hin qoodama akka shari'aatti. Feetan dubbisaa, Eewa. feetan dhiisaa jechuun wanni kun dirqama dubbisuu qabdan jechuudha. Ixlaaqatti qaayidaa warra ilmii irratti yoo deemne ajajni dirqama kenna. Dubbisi jechuun ajajni sun dirqama tahuu kenna. Haga saarifni dhufutti dubbisi wanni jedhu kun sunnaa miti, dirqamaa jechu, waajiba jechu. Gita dirqamaati jechu dubbisuun kun. Jalqaba wanni Islaamummaan itti ajajjee salaatuun durallee, soomuun durallee, zakaa kennuu fi hajjuun durallee iqra Akkana. Qara'utti ajajame jechuudha. Rabbiin wanni dalagaa dursee Gochaa fi jecha hunda dursee wanni Rabbi beekumsatti ajajeef maaliif? Wanni Rabbi waa hunda dursee beekumsatti ajajeef maal jedhama beektu? Beekumsi kun masdara cufa khayrii, maddi khayrii hundi beekumsarraa dhufa. Subhaanallah. Sharriin hundi, rakkoon hundi maddi isaa wallaala. Beekumsa jechuun ifnana. Ifnana yoo jennu ifaa kana fuula ija qalbiitu itti fayyadama. Garuu beekumsa ija qalbiitu ibsataan. Dukkanti halkanii yoo qaama miiti. Qaama miiti. Yoo lafa dha'e qaama kuffifti. Qaama miiti. Garuu wallaalli dukkanni wallaalaa hawaasa kuffisa, biyya kuffisa, biyya diiga. Karaamaa hawaasa irraa fuudha. Kanaaf calqabni waan Rabbiin itti ajajuu beekumsa ta'e, waa dubbisuu ta'e. Wanni Rabbiin waa hunda dursee beeku gochaa fi jecha kamuu dursee baradhaa jedhe. Baradhaa jedhe dura. Maaliif? Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi guddaa kanaan hangafa ambiyootaa ta'e kanaan fa'lam beekii jedheen dursa osoo Rabbittuu amanuun dursa beekumsa dursa. Waa hundaayyuu wanni dursu beekumsa taanaan Rabbi beekumsa ajaje. Guutuun amriin kowniin kun guutuun beekumsa irratti ijaarame. Kana ragaan maali beektu? Waan Rabbi uume kana keessaa wanni calqaba dursee uumame maalin? Qalama. Qalama. Qalamni kun meeshaa barnootaati. Maashaallah. Rabbiin awwala waan Rabbi uumee keessaa ka Islaamummaan nu barsiisu kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu barsiisan awwalu maa khalaqa Allahu al-qalam. Awwalli waan Rabbi uumee qalama jedhama. Mee awwala Rabbiin maaliif awwala qalama uume? Ilma namaa dursee lafa kana dursee kownii kana guutuu dursee ka uumame qalama. Ulamaan asirraa wayta haasayan wanni Rabbiin awwala qalama uumeef fiihi ishaara wa dilaala ila anna binaa'a haadha alkawni wa mabnaahu kulluhu ala alilm. Jaarmayni addunyaa kanaa guutuun isaa beekumsa irratti ijaarama jechuu irratti ragaadha jedha. Hatta ibaada. Addunyaan kun guutuun diinan wa ukhran wa ukhrawiyyan diinaaf duniyaalleen addunyaan kun guutuun isaa aakhiraalleen wanni irratti ijaaramu beekumsa taanaan Rabbiin awwala dursee meeshaa barnootaa qalama uume. Meeshaa barnootaa qalama uumee barnootatti ajaje. Barnoota ajaje. Iqra jedhe booda. Ibaadaan illee jiruun addunyaa tunillee wanni toltuun barnoota qofa jechuudha. Guutuun waa hundaatu barnoota irra raati. Barnoota Subhaanallah. qofa. Beekumsa Hayyee. qofa irra raati. Hayyee. Qabeenya yoo qabaate qabeenya isaa beekumsaan ala gatiin qabaate. Hatta aangoo yoo argate aangoo qabaate aangoon isaa sun beekumsaan ala gatiin qabu inumaa miidhaa negatiiva inumaa hawaasa miidha. Aangoon wallaalaadha. Wallaala miidha hawaasa miidha hawaasa kuffisa. Amrii ibaadaatitti yoo as deebinu fakkeenyaaf namni tokko Rabbitti amana osoo jedhee ifaaje beekumsaan ala Rabbitti gahuu Rabbiin argatuu hin danda'u. Rabbiin argatuuf dura beekuudha. Beekumsaan Rabbi argatan. Warri Rabbitti hin amanin guutuu wallaalatu alatti hambise Rabbirraa. As Islaamummaa keessa erga seenee hin salaata jechuuf osoo waggaa 100 salaate beekumsaan alatti akkaataa shari'aan sararee irra deemaa jedhe saniin alatti ibaadaan isaa gatii hin qabdu. Hin sooma jechuuf beekumsaan ala gatii hin qabu. Hajjii godhuuf gatii hin qabu. Ibaadammaan namaa tuna gaha ta'uudhaaf beekumsi sharxii jechuudha. Sharxi ulaagaadha hin ta'e ulaagaadha. Ulaagaa hangafa ulaagaati. Ulaagaa calqabaati. Kana maaltu ibsa beektu? Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Akkaataa Rabbi itti nabiyyitti geessee nabiyyiin nutti geesse sanii alatti namni ibaadaa tokko dalage dalagaan sun isarraan fuudhamu jedhama. Subhaanallah. Dalagaan sun isarraan qeebalamu jedhama. Ragaa kanaa gaafa tokko Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam masjida keessa jiran. Sallallahu Sahaabtichi tokko alaa deemee dhufee os seene. Rasuula Rabbi masjida jiran sallallahu sahaabtichi tokko alaa deemee dhufee os seenee salaama Rasuula irra qara'ee salaatatti seene tahiyyaa masjidaa. Rasuulli Rabbii ni to'atan sahaabota isaanii barattoota isaanii ni to'atu. Wayita sahaabtichi kun salaatu Rasuulli isuma eegan. Salaatee geessee dhufee ammas dhufee Rasuulaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi jedheen. Rasuulli Rabbii ba'damaa radda alayhi salaam irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Deem itti deebi'i salaati. Hin salaanne inni Rasuulli Rabbii namicha kana sahaabticha kana. Deebi'ee ammallee deebi'ee salaatee Rasuulli inuma eegan inuma laalan. Ammas xumuree dhufee Rasuula Rabbii bira ga'ee assalaamu alaikum jedheen. Jedheen rasuulli rabbii salaam irratti deebisanii irji' fasalli fa innaka lam tusalli deem deebi'i salaati salaanni ati jedhanii ammallee sadaffaa namni sahaabtichi kun deebi'ee salaatee dhufee rasuula rabbii sadaffaa salaama gaafannaan amma salaama irratti deebisanii Inni marraa sadii irji' kana guutuu. yeroo sadi itti deebisan Homa tolchisa inni. irji' fasalli fa innaka lam tusalli deebiin kanuma ka rasuulli kennan yeroo sadanuu itti deebi'i salaati ati hin salaanne jedhanii Sahaabtichi kun hadraa rasuulaa jiraatu wajji maa baratuu dhabee waa balleessaaf rasuulli yeroo takkatti awwalaatiin itti himuu dhabanii lolaa barkun. Yeroo sadi itti deebisuun lola, lola macarrasha. Aakhira sahaabtichi harka kennee fawalladii ba'athaka bilhaqq maa uxsinu gayra haadha. Isaa dhugaa fi dhugaan si ergeen kakadhe. Yaa Rasuula Rabbi, bar an kanaa ol beekeen salaatu jedheen. Achi Rasuulli Rabbi awwala irraa eegalanii, idhaa qumta ila salaati fakabbir. Summa qra' maa tayassara ma'aka min alqur'aan. Yoo salaatatti seentu qiblatti erga deebite Allahu akbar jedhi salaata seeni. Eegasii faatihaa qur'aanaa qara jedhanii dirqamoota salaata keessa jiru guutuu sahaabticha kana barsiisan. Hadiisni kun hadiisa al-musii salaatahu, hadiisa namicha salaata isaa balleesse jedhanii maqaa kana itti baasan ulamaa. Dirqamni waajibni salaataa guutuun as keessa walitti qabameedha. Amma asitti sahaabtichi kun akka ofiitti salaate, garuu nabiyyiin maal jedhaniin? Hin salaanne jedhanii miti. Waaqi'a amma nama ibaadaa godhu kana keessa kayoona Rabbiin fa innaka lam tusalli jedhee hin dhabamu bara. Ka osoo inni ibaadaa godhe sehu wallaala irratti osoo ulamaa'ni jiru. Wahiitu jiraatee Rabbiin biraa dhufee isa bira hin geenne malee hisaaba hin qabu. Ka Rabbiin guyyaa Wahyiitu qiyaamaa hin fa innaka jirre lam malee tusalli. Wahyiitu hin jirre malee ka Rabbiin fa innaka lam tusalli jedhee hin dhabamu. Gadaa baay'eedha. Wanni hedduu nama gaddisiisu, hawaasni keenya fakkeenyaaf waa'ee hajjii yoo jedhan mallaqa guddaa gadi naqee baasee hajjii deema. Garuu hajjii maal dalaganii hin beeku. Waan kana hojjetanii hin beeku. Dhagahe maaf mallaqa guddaa baasee deema. Achi dhaqee ka bakka biraa oolu jira jedhan. Guyyaa Arafaa fa'a bakka biraa oola jedhan. Waan uummanni dalagu quban qabu. Garaa isan nyaatu. Akka waan maqaa bichaa hajja jedhanii, maqaa kana bichaa ka hajja jedhaniif hajjuu, ka malla horii kana hin qabamaaf baase malee, yaani ibaadaan Rabbi biratti ibaadaa tana waa itti argadhaan akka waan isa biratti qalbii isaa keessa hin jirre nama fakkaata. Rakkoo kana ka dhalee maali jettan? Beekumsi nama bira gatii dhabu. Namni akkanumatti ulamaa'uma laalee ibaadatti seenu ofiin baranne bara. Akkuma daa'ima ibidda fagoo ho'ifattu ulamaa'atti hin maxxanu, fagomaa diinaa kana ho'ifata. Dhageettimaan Rabbi gabbara. Rakkoon isaa beekumsaan wal faallaa ta'u, beekumsa baratuu dhabu, beekumsa gatu. Barumsa dhabu. Barumsa dhabu. Isa kana. Sagantaa keenya har'aa kana osoo hin goolabin, dhaamsi keessan hawaasa nu daawwatu jiru kanaaf maal dhaamtan? Dhaamsi amma battala tanatti hawaasa keenyaaf dhaamnu, beekumsi, hawaasni kufe beekumsaan lafaa ka'a, barnootaan lafaa ka'a. Hawaasni cabee miidhame miidhama isaa beekumsaan baha, barnootaan baha. Hawaasni zallamame zulmii beekumsaan ofirraa kaasa, barnootatu ofirraa kaasa. Hawaasni duubatti hafe beekumsatu dura isa dabarsa. Hawaasni diigame beekumsatu isa ijaara. Beekumsi waraana. Beekumsa jechuun waraana silaa habar. Beekumsa jechuun humna. Beekumsa jechuun qabeenya. Beekumsa jechuun waan wanti isa madaalu tokko illee hin jirre. Gatiin qabu. Beekumsi waan ittiin madaalamu hin qabu. Kanaaf xiqqaa guddaan beekamtii osoo hin taane dursa beekumsaaf. Wanni an dhaamu isa kana. Osoo beekamtiif osoo hin taane, kaasatan warra social media ka barnoota hin baranne, akkanumatti wallaala dhoyfatee, suufa irraan uffatee, wallaala garatti dhugee akkanatti deemu. Dursi beekamtii osoo hin taane dursi beekumsa. Ka amma fakkeenyaaf hedduu miidiyaa irratti ka fatwaa godhu, ka bakka ulamaa'a bu'ee waa dabarsu, ka ulamaa namni illee ulamaa beekaa diinaa isa isa gaafatu, ka akkanaa kanatu hedduu rakkoo fida. Kanaaf namni beekumsaan alatti shari'aa keessattis dubbatuun dhoorgaadha, yakka. Beekamtii ka dursu beekumsaa, waa baratuu kana dhaamna. Hayyee, shukuran, ulfaadha. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya, warri jalqaba irraa hanga xumuraatti nu hordoftan hundi keessanuu galatooma, ulfaadha. Kuni sagantaa copha qalamaa kutaa tokkoffaadha. Kutaa itti aanuun hanga walitti deebinutti, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.